akkasii jedhama. Hojjetaa misoomaa godina Baalee aanaa gobbaa ganda wal ta'ee quubsati. Guyyaa har'aa kana zoonii Dooyyoo gara Ambakkoo keessatti qonnaan bultoota harkaan haramaa jirantu jira. Muuxannoo isaanii waliin ilaallaa waan ta'eef hordofa. Eeyyan akkuma isin argaa jirtan kana maatii fi ollaa kee wajjin midhaan harkaan haramaa jirra. Akkuma argaa jirru haramaa harkaan haramaa jirtani inni kun baay'ee miidhagaadha. Mee bu'aan immoo bu'aan harkaan haramuu maali jettanii isin yaaddan? Yoo harkaan haramne baasii irraa nu baraara, baasii nuti keessa. Lammaffaa immoo oomisha keenya dachaadhaan daballa. Sadaffaa immoo dhibee adda addaa irraa nu baraara. Inni afraffaan haramaan harkaan haramnu kun bu'aa guddaa waan qabu wayita takkatti hiddaan waan buqqifnuuf yeroo keemikaalaan fayyadamnu irra waan darbinuuf bara dhufu haramaan kun waan itti deebi'uu hin dandeenyeef harkaan haramuun filannoo isa jalqabaa waan ta'eef akkanatti itti fufuu qabna jechuu kooti. Akkuma isin jettan bu'aan harkaan haramu bu'aa baay'ee qabu. Tokkoffaa baasiin xiqqeessa akkuma isin jettan namni yeroo harkaan haramu baasiin xiqqeessa sirriidha. Akkamitti yoo jettan namni keemikaala fayyadamee oorrusaatti biifee oorrusaa haramaa ittiin tisaa ture. Amma immoo harkaan yeroo haramutti salphumatti harkaan waan buqqisuuf harkaan waan haramee tun gatuuf baasisan xiqqeessaa jechuudha. Inni biraa akkuma isin jettan dhibeewwan adda addaa irraa akka nuti saaxilamne nu dhoowwu akkuma isin jettan keemikaala yeroo biifnutti keemikaalli dhibee mataa isaa danda'e qaba jechuudha. Akkamitti yoo jettan dhibee akka kaansarii kanneen akka marrimaanii dhibeewwan adda addaa kan dhufuun karaa keemikaala biifi qonaanii jechuudha. Kanaafuu salphumatti keemikaala yeroo biifnutti dhibee kanarraa bilisa taana jechuudha. Inni biraa keemikaala yeroo biifnutti dhibeewwan adda addaa naannawaa keenyarratti akkuma gadhiisu nurrattillee akkuma dhiibbaa geessisu hawwanillee biqiltoota ilbiisota jiranitti fakkeenyaaf kanneen akka kanniisaa naannawa keenya jiranitti dhiibbaa gurguddaa geggeessaa jechuudha. Daraaraa isaan nyaatan tokko ni miidha. Isaanillee lubbuudhaan ni dhibamsiisa jechuudha. Kanaafuu keemikaala biifuun dhiibbaa guddaa qaba jechuudha. Inni biraa akkuma isin jettan reefu harkaan ni buqqifnaa buqqifnee madeetti gateettanii jira. Haramni kun yeroo harkaan buqqifamee ton madeetti gatamutti bara dhufutti iddoo sanitti sanyii buusee yookiin firii buusee ton waan sanachitti oomishuu jechuu hin danda'u jechuudha. Yookiin immoo tiyyuu harama biraa biqiltuu hin danda'u jechuudha. Salphumatti achi keessa fuunee gatuu dandeenya jechuudha. Gosoota haramaa adda baaftanii beektu? Eeyyan gosoonni haramaa gosa sadiitu jira. Tokkoffaa gosoota haramaa baala babal'aa, lammaffaa gosoota haramaa mujaa akka siraanaa, afaan haramaa maxxannee jedhama. Kanti jettan haramoonni isin amma tuyitan kun haramoota naannoo keenya jiranidha. Haramoota naannoo keenyatti namoonni naannoo adda addaa ittiin dubbatanii beekanidha. Haramoota baala babal'aa jettanii isin ibsitan sun kanneen akka haramaa mujaa, banjii jettanii isin waamtanidha jechaadha. Haramaa gosoota margaa kan jedhamu mootu iyyuu kanneen akka sinaara tamarga waliin bahu jechaadha. Safinaa waliin bahu kanneen akka marga saree kan jettanii isin waamtan jechaadha. Akkasuma mootu iyyuu haramaan kanneen akka macarrajaa isa sadaffaa kan jedhamu sun jechaadha. Kanneen akka maxxannee haramaa gaalee kan jedhamu midhaan irratti kan margu jechaadha. Midhaan irratti kan marame otoo midhaan jiskuu kan danda'u jechaadha. Haramoonni kunniin naannoo keenyatti baratamaa fi kan naannoo keenyatti yeroo baay'eetti beekamudha jechaadha. Obbo Jamaal miidhaa haramaan geessisu midhaan dhabee beektanii? Miidhaan haramaan geessu? Tokkoffaa midhaan yarsa yookaan midhaan qancarsa, lammaffaa oomisha keenya ni xiqqeessa, sadaffaan immoo maxxantuu ta'ee diriin midhaan irratti dhibee fida. Haramaa yeroo meeqa haramtume? Tokkorraa haga sadii haramna. Tokkoffaa guyyaa 18 irraa haga guyyaa 20ti. Lammaffaan guyyaa 30 irraa haga 35ti. Inni sadaffaan haala qilleensa naannoo keenyaa ilaallee yoo bokkaan kabaayatu taate erga midhaan gara salphaatitti seene waan mul'atuuf keessa deemnee keessa haramuu dandeenya. Akkuma isin jettan haramaa marsaa sadii haramamaa jechaadha. Inni tokkoffaan guyyaa 18 hanga 20 haramamaa jechaadha. Inni lammaffaan immoo guyyaa 30 hanga 35tti haramamaa jechaadha. Inni sadaffaan akkuma isin jettan haala qilleensa irratti hundaa'ee marsaa sadaffaa haramuu danda'a jechaadha. Yeroo kana jennu haramoonni kun marsaa tokkoffaa irratti mul'achuu danda'a. Marsaa lammaffaa irratti mootiyyuu ta'a marsaa tokkoffaa irratti hin mul'anne sun mul'achuu danda'anii jechaadha. Marsaa sadaffaa kun haalli qilleensaa yoo jabaa ta'e roobni bukkeen cimaa yoo ta'e haramaan sirriitti bahuu danda'a jechaadha. Kanaafuu
marsa kanin sadan yero kam yut yefanno gudaran mati ke sawalin olla ke sawalin haramumu akandra fanecha. Jamal arama yero bukisan akamit bukiftan kumar gajir tan kanati kuno arama akanat dan kamne bukifsa jira yo kuno akana bukifna yo amma irati ka bukifnu ta ta la fajala ta fetinin wan dalu dan dawf sirati kamne hiddan al bukifnetinin akanat arama jira jachu koti yo jamal maati ke sana kamit makistani toni walino jachu dan desan yen hati manaki yana gargarte walman rojata ira kuno amma ju ifsu dandeetti kunoo na bira jirti. Sanaan jedhama. Maqaan keeyya Muniira Kadir jedhama. Muniira guyyaa har'aa kan akkuma isin argine maatii keessan waliin taatanii yeroo qamadii haramaa jirti isin argine hirmaannaan keessa mee maatii keessan keessatti maal fakkaata? Gaheen keenna haramaa maatii keennaa fi ollaa keenna wajjin haramaa haramneetiniin ammaaf ammootu iyyuu gana isa kaa achi keessatti haramne san fuuneetiniin daangaa irratti baafne achi galeetiniin. Hojiin keessan as keessatti raawwachaa turtanii fi har'a guyyaa har'aa kan argine waan nama jajjabeessudha jechaadha. Dubartoonni baay'een isaanii manaa gadi ba'anii abbaa har'aa isaanii gargaaranii abbaa har'aa isaa tan naannawaa hojjetee tun midhaanis haa ta'u qonnas haa ta'u waa hunda hojjetee manatti gala malee dubartoonni manaa ba'anii tun hojjetan jechaadha. Hirmaannaa dubartoota baay'ee xinnaadha. Isin immoo maatii keessa waliin baatanii akkanatti hojjechuu keessaniif waan nama jajjabeessuu fi gara fuulduraatti illee waan itti fufuu qabuudha jechaadha. Namarraa kaatanii maatii keessan waliin fi garee keessan waliin tokko jedhee keessan waliin turtanii tun muuxannoo harkaan haramu guyyaa har'aa qabanne haga ammaatti waliin gaggeessaa turtaniif baay'ee ulfaadha galatooma isiniin jenna abbaa warraa keessan waliin taatanii haga ammaatti waliin ta'uu keessan ulfaadha isiniin jenna beellama biraa waan qabuuf haga beellama biraatti wal arginutti ulfaadha isiniin jenna kan dhagaa nu ta'a. Ishi galatooma isinillee nurra deddeebi'aatiin hubadha. Qabxiilee ijoo qonnaan bulaan yeroo harkaan haramu. Dagachuu hin qabnee fi hojiirra oolchuu qabu. Tokkoffaa marsaa haramaa eeganii haramuu qabu jechaadha. Kana jechuun erga faca'ee erga midhaansuuf faca'ee guyyaa 18 hamma 20 marsa tokkoffaa haramuu qabu jechaadha. Lammaffaa guyyaa 30 irraa qabee haga 35 marsaa lammaffaa haramuu qabu jechaadha. Sadaffaa haala rooba irratti hundaa'e yookiin haala qilleensa irratti hundaa'e yoo haramaan qabu ta'e midhaansan keessa haramuun barbaachisaadha jechaadha. Qabxiilee ijoo yeroo kamuu irraanfatamuu hin qabne inni lammaffaan jechaadha. Haramaan yeroo haramamutti hiddaan buqqifamuu qabu jechaadha. Kana jechuun qonnaan bulaan as dura akkuma reefu nutti hime haramaa yeroo haramamu hiddaan buqqisee nutti agarsiisanitti hiddaan buqqisanii haramaa san haramuu jechaadha. Qabxiilee ijoo inni sadaffaan qonnaan bulaa yeroo kamiyyuu ka beeku qabuu fi karaawwachuu qabu haramaa harkaan haramuun filannoo isa duraati malee filannoo isa dhumaati miti jechaadha. Kunis yeroo harkaan haramnutti jechaadha keemikaala fayyadamuu akka hin qabne reefullee ilaalaa jiraamu. Keemikaala yeroo fayyadamnutti faalama qilleensaa guddaa fiduu danda'a jechaadha. Namarratti dhibeewwan adda addaa fi dhiibbaa adda addaa fiduu danda'a akkuma reefu nuyi ilaallatanitti jechaadha. Inni biraa mana keenyatti yookiin immoo faayidaa keenya manaa yoo ta'e ilaallu ta'e baasii manatti nu baafnu san xiqqeessuu danda'a jechaadha. Kuni maaliif ta'ee yoo jettan fakkeenyaaf qote bulaan namni kamiyyuu kanniisa manatti naannoo isaatti fayyadamuu ni danda'a. Kanniisa yeroo fayyadamutti kanniisa yeroo kana ammoo iyyuu dhabamaa jira. Sababa maalitti? Sababa keemikaalatiin jechaadha. Kanaaf iyyuu keemikaala fayyadamuu dhiifnee harkaan yoo kaaramnu ta'e reefu amma reefu nu kaafne kana kanneen akka kanniisa, faalama qilleensa, dhibee, maal nu kaafne kana hambisuu dandeenya jechaadha.